Itoophiyaan marii biyyaalessaatti jirti. Qooda fudhattoota marii biyyaalessaa kana keessaa tokko kan ta'e paartiin biyya bulchuu badhaadhinni ajandaawwan ijoo jedhu kan marii biyyaalessaatiif dhiyeeffatu adda baasee jira. Ajandaawwan kanneen hoogganoota paartichaa jechuun miseensota mana maree paartichaa wajjin mari'atee jira. Dhimmoota falmisiisoo waltajjii kanarratti dhiyaatan isiniif dhiyeessina. Kan jalqabaa seensa heera mootummaa fooyyessuudha. Seensi heera mootummaa amma jiru nuti saboonni sablammoonni fi ummatooti Itoophiyaa jedhee eegala. Paartiin badhaadhinaa garuu nuti sabdaneeyyiin ummata Itoophiyaa jedhee akka eegalu akka fooyya'u yaada dhiyeesse. Dhimmi lafaa hammattoo heera mootummaa keessaa ba'ee labsiidhaan akka bulfamu yaada dhiyeesse. Heera duraan jiru keessatti lafti qabeenya waloo ummataa fi mootummaati. Paartiin badhaadhinaa garuu lafti qabeenya mootummaa ummataa fi dhuunfaa akka ta'u yaada dhiyeesse. Qabxiin biraa paarticha akka fooyya'u barbaadu heera keessatti keewwata 49 muraa 5 jalatti kan tumamedha. Keewwata kana keessatti dantaan addaa Oromiyaa magaalaa Finfinnee irraa qabdu tumamee jira. Dantaan addaa kun dantaa walootiin akka bakka bu'u paartichi yaada dhiyeesse. Qabxiin biraa caaseffama magaalota Finfinnee fi Dirree Dawaa kan ilaallatudha. Paartiin badhaadhinaa magaalonni lamaan sadarkaa naannootti of danda'anii mana maree federeeshinii keessaayis bakka bu'iinsa akka qabaatan yaada dhiyeesse. Heera mootummaa keewwata 39 mirga hiree murteeffannaa hanga fottoquutti kan jedhu heera kana keessatti kaa'amee jira. Paartiin badhaadhinaa gaaleen hanga fottoquutti jedhu akka keessaa ba'u yaada dhiyeesse. Dhimmi biraa falmisiisaan waa'ee caaseffama naannoleeti. Naannoleen amma dura kan caaseffamanii jiran qubsuma afaanii fi eenyummaa irratti hundaa'aniiti. Paartiin badhaadhinaa naannoleen ji'oogiraafii fi dinagdeedhaan akka caaseffaman barbaada.